Kabajaa waggaa 50ffaa hundeeffama Adda Bilisummaa Oromoo ilaaluun duraan dursa kanneen jaarmiyaa gaaffii uummata Oromoo, gaaffii siyaasaa uummata Oromoo qabatee deemu kana kan nu hundeessan, kan nu bu'uureessan, bu'uura duraa fi itti seensa ka ta'e Waldaa Maccaaf Tuulamaa keessatti hundeessitoota Waldaa Maccaa Tuulamaa kanneen akka Hayilamaariyaam Gammadaa, Jeneraal Taaddasaa Birruu fi kan kana fakkaatan warra bu'uura nuu tolchanii fi gaaffii uummata Oromoo nagaadhaan impaayera kana keessatti furmaata akka argatu wareegama ulfaataa uummata kanaaf ka baasan, akkasumas maatii isaanii ka jiranii fi kabajaa bara baraa warra wareegamanii fi maatii isaaniif immoo galata guddaa dabarsuu barbaada maqaa hoogganoota Adda Bilisummaa Oromoo fi qabsaa'ota Adda Bilisummaa Oromoo fi uummata Oromootiin. Ittaanseedhaan Waldaa Muccaa Tuulamaa fi sochiilee adda addaa kan sochii qabsaa'otaa, sochii Baalee, akkasumas bakkoota adda addaatti sana dura ka jiran warra Arfan Qalloo ka aadaa Oromoo gad dhaabuudhaaf wareegama baasan, wareegamtootaa fi kabajaa bara baraa jechaa maatii isaanii fi kanneen kana baatan hundaatiif immoo galata guddaa galchuun barbaadaa jechuudha. Ittaansuudhaan egaa kana hunda keessaa ka dhalatee bahe Adda Bilisummaa Oromooti. Adda Bilisummaa Oromoos aadaa Waldaa Maccaaf Tuulamaarra dhaabbatuun bara Dargii keessa, bara Dargii dura ka bu'uureeffame, hundeeffame, sochiin gara karaa Waldaa Maccaaf Tuulamaa gara jaarmiyaa siyaasaa ka ummata Oromoo qabsoo isaanii hoogganu baatee ka deemu hundeessuun dirqii waan ta'eef bara 1973 ji'a Adoolessa kana keessa, jalqaba Adoolessaa ka hundeeffame. Kanneen kana hundeessan warra ijoo fi kireemii ummata kanaa ta'an, wareegama ulfaataa ka baasan, kanneen akka Jaal Baaroo Tumsaa, Jaal Magarsaa Barii, Jaal Gadaa Gammadaa fi kan kana fakkaatan, gariin isaanii immoo ammas ka lubbuun jiran, isaan kanaaf ka wareegamanii fi kabajaa bara baraa, akkasumas immoo maatii isaanii fi jaallan ka lubbuun jiran warra hundeessitootaa baga ayyaana kanaan sin ga'ee, baga gammaddanii, qabsoon kunis sadarkaa kana gahuu immoo baga ija keessan argitan, baga ija keessaniin argitanii, baga gammaddaniin jedha jechuudha. Ittaansee egaa Adda Bilisummaa Oromooti. Addi Bilisummaa Oromoo haala kana keessa, deemsa kana keessaa ka dhalatedha. Maaliif dhalate, maaliif barbaachise ka jedhu kanneen gaafataniif, ummati Oromoo cunqursaa ulfaataa bara humnaan qabame sana keessatti lafisaa humnaan irraa fudhatamuu, akka garbaatti immoo guuramee gurguramuu dabalatee immoo qabeenyaa fi lafisaa, mirgisaa, aadaansaa irraa sarbamee, sirni bulchiinsasaa irraa sarbamee, kana cunqursaa fi saamicha ija dunuunfatee jiru ka cunqursaa aadaa, poolitikaa, dinagdee kana hunda walitti hammatee deemaa jiru kana keessa mirga kana falmachuudhaaf sagantaa siyaasaa ifaa, akkasumas immoo caasaa jaarmiyaa ifaa qabatee qabsoo bilisummaa uummata Oromoo fuulduratti gaafatama fudhatee qabsoo bilisummaa Oromoo hoogganuuf hundeeffame Adda Bilisummaa Oromoo. Hundeeffama Adda Bilisummaa Oromoo kana keessatti egaa bu'ee bahii waggaa 50 darban kana keessatti wareegama ulfaataa fi akkasumas immoo loloota itti fufinsaa, qabsoo itti fufinsaa waggaa 50, qabsoo takka takka bifa nagaadhaan, takka takka immoo dirqiidhaan lola keessatti qabame waggaa 50 siin geenye irraa jechuudha. Isa kana keessatti egaa walumaa gala Qabsoo kana kabaatanii wareegamanii, wareegama ulfaataa baasanii ka asiin gahanii hoogganoota Adda Bilisummaa Oromoo dirree waraanaa adda addaa keessattii fi haala adda addaa keessatti ka wareegamanii kabajaa bara baraa isiniif mala jennee amannaa, kabajaa bara baraa jennaa jechuudha. Maatii isaanii kanneen jaallan qaqqaalii kana dhaban hundaatiif immoo qabsichi akkasumatti nafnee asiin gaheera, baga gammaddanii isiniin jedha jechuudha waggaa 50n kana keessatti. Darbee qabsoo kana kabaatee asiin gahee jiru kan namni hundi beeku hunda caalaa qotee bulaa Oromoo dhiha, baha, kibba, kaaba waggaa 50n kana keessa baatee kanneen qabsoo bilisummaa Oromootiif hiriiran karaa agarsiisaa, nyaata itti baatee itti guuraa, kamadaa'ee wal'aanaa, akkasumas immoo ofiisaas waliin hiriiree wareegama ulfaataa baasee darbee karaa mootummaa impaayera Itoophiyaa qotee bulaa kana qabsaa'ota irraa adda baasuuf jecha ajjeechaa jumlaa, saamicha qabeenyaa, akkasumas immoo ganda isaanii gubuu itti fufinsaan waggaa 50 ba'aa kanaa fi roorroo kana, hiraar kanaa fi akkasumas lola suukanneessaa kana baatee qabsoon kun guddatee asiin ga'u keessatti qoodi isaa olaanaa waan ta'eef, ilmaan isaa fi maatii isaa fi qotee bulaa Oromoo hunda Oromiyaa guutuu keessaa ka har'allee wareegama ulfaataa baasuuf galata keessan guddaadha jechaadha. Darbee miseensotaa fi qabsaa'ota Adda Bilisummaa Oromoo dirree waraanaa fi akkasumas dirree qabsoo irrattii fi bakkoota adda addaatti wareegama baasan kabajaan bara baraa isiniif haa ta'u jedha jechuudha. Egaatii Adda Bilisummaa Oromoo kana keessatti, yeroo socho'u kana keessatti, haala ulfaataa keessatti jalqaba lafaa akka hin kaane keessattuu hooggana isaa irratti ka xiyyeeffate ajjeechaa adda addaa fi miidhama adda addaa, dararama adda addaa, hidhaa adda addaa, har'allee hoogganooti keenya kan mana hidhaa keessatti dararaman fakkii guddaa ka ta'u kana hunda baaseeti asiin ga'e jechuudha. Ajjeechaa kana yeroo fudhannee ilaallutti gari gariisaa tuttuquu barbaachisaa. Akka fakkeenyaatti ajjeechaa Jaal Baaroo Tumsaa, kanneen Shiniggaatti dhuman jaallan keenya 10, Hayiduree Adda Bilisummaa Oromoo gaafasii fi ittaanaa Hayiduree Adda Bilisummaa Oromoo, hoogganoota Adda Bilisummaa Oromoo ajjeechaan kun akkasumatti ka ta'e miti. Qabsoon kun lafa akka hin kaaneef ka kana raawwatu duubaan jira jedheen amana akka mataa kootiif. Kana qofaa miti, bara 80, 81 natti fakkaata, Berliin keessatti ajjeechaan Dooktar Taaddasaa Eebbaa fi Gunnar Hasselblatt ka Berlin Missionswerk jedhu keessatti ka hojjetu, ka Gunnar Hasselblatt ka qabsoo uummata Oromoo deeggaruuf murteeffate fi akkasumas Taayyee Tafarraa ka Dooktar Taaddasaa fa'aa waliin ture mana kitaabaa keessatti Berliin keessatti boombii irratti dhoosuudhaan, akka carraa warri boombiin kun irratti target ta'e ni hafani lubbuudhaan, ka boombii sana hidhuuf ture garuu achumatti hanga harkisaa fi miillisaa fi ijisaa fi gurrisaa hundi irraa ciccitutti achitti ciccitee garuu lubbuun hafee hanga bara Wayyaaneetti ka as Itoophiyaa keessa ture asii ka'ee Berliinitti hooggana Adda Bilisummaa Oromoo fi ka yeroo sana keessatti qooda guddaa kennaa turan warra akka Taayyee Tafarraa fa'aa ajjeese. Kun ajjeechaan kun ka akkasumatti ta'e miti. Qabsoo bilisummaa Oromoo akka lafaan kaane target ta'e ka ta'eera jechuudha. Ajjeechaa summii Giraay namni hundi ni yaadata. Ajjeechaan kunis ta'e jedhee ka raawwatamee fi qabsichi lafaa akka hin kaane kanneen kana qabatanii deeman hoogganoota duraa sana ka target godhatamee ka'amedha jechuudha. Ajjeechaan mana hidhaa keessatti ka Qees Guddinaa Tumsaa, akkasumas Muhee Abdoo, Gazzaayin Kaasaahun, Iggazuu Warqee, Mato Alaqaa Iggazuu Warqee fi Damisee Kabbada Isaan kun Kabbada Damissee, isaan kunis mana hidhaatii baafamanii ka ajjeefamanii hoogganoota qabsoo kana warra turani. Kunis ajjechaan kun ta'e jedhamee qabsichi lafa kan kaane bakka bakkatti hoogganoota adamsanii galaafatu ka ta'edha jechuudha. Akkasumas bara Wayyaanee ajjechaan Jaal Guutamaa Hawaas, Jaal Buruusoo Barii, Jaal Buruusoo, akkasumas immoo hoogganoota bilisummaa Oromoo dhiyaaf bahaatti yoo xiqqaate xiqqaate gara nama 25, 30tti dhabne jechuudha Wayyaaneedhaan. Haala lola sana keessatti hoogganoota addattii fi qondaalota addatti adamsanii ajjeesuu dirqama fudhate Wayyaaneen yeroo sanatti raawwatames kanuma keessatti kan ilaaludha. Inni kun hanga har'aatti hin dhaabbanne. Erguma nagaadhaan hojjenna jennee biyya seenneetii as, nagaadhaan ka hojjechuudhaaf Finfinnee seenne, waajjirri cufamuu fi akkasumas bakkoota adda addaatti qondaalotii fi miseensoti Adda Bilisummaa Oromoo yookaan marraa tokko yookaan marraa lama kan hin hidhamiin, kan hin dararamiin, tortured hin ta'in hin jiru. Hanga har'aa akkuma sila tuqee hoogganoonni keenya mana hidhaa keessatti qabamaniiti jiran jechuudha. Kuni dhaabicha ammas bakka gahe irratti yookaan dhabamsiisu, yoo dhabamsiisuu dadhabame dadhabsiisu ka jedhu ka imaammata impaayera Itoophiyaa fi kanneen isa gargaaran duubaan godhan ka raawwatanidha. Kun hundi ta'ee Adda Bilisummaa Oromoo bu'ii bahii ulfaataa kana keessatti gargaarsa tokko malee bahaa fi dhihaa fi kibbaan qabsoon kuni kanneen irraa hafan yeroo gari gariitti hoogganoonni yeroo dhabamanii jedhan miseensonni dirqama hoogganaas ofirratti dabalatanii qabsicha jiraachisuu irra darbanii qabsichi guddatee asiin gahe jechuudha. Qabsichi as guddatee asiin gahu kan keessatti jaarmiyaa siyaasaa dorgommii hin qabne, biyya keessaa fi alaan caasaasaa guutummaatti caasaa jaarmiyaa fi siyaasaa ka diriirfatee gaaffii uummata Oromoo bakkaan gahuuf socho'u gatti har'a bakka amansiisaa gahee jira jechuudha. Isa kana keessatti miseensoti keenya, uummati keenya, deeggartoonni biyyaa fi alaa fi biyya keessan kan asiin gahuudhaan qabeenya isaanii, humna isaanii, beekumsa isaanii kana irratti gatii baasanii ka asiin gahan hundi baga asiin geessanii, baga gammaddanii. Qabsoon keenya sanis guddina agarsiise malee haleellaa irratti tahee kana hunda deeggarsa faayinaansii haa ta'u, deeggarsa biraa, humna biraa fi qaama biraa irraa otoo hin qabaatiin ofirratti hirkannoo fi uummata Oromoo irratti hirkachuudhaan asiin gahu keessatti immoo gammachuu keessan dachaa dachaa godha jechuudha. Baga gammannee, baga asiin geenye jechuudha. Haala kana keessatti egaa bakka amma geenye kanarraati waan dhaammannu qabna jechuudha. Dhaammannoon keenya tokkoffaa, qabsoo uummata Oromoo fi gaaffiin uummata Oromoo hiika akka hin arganne gufuuleen hedduudha. Gufuulee hedduu kana immoo waggaa 50 kana keessatti himaniillee fixuun hin danda'amu. Isa kana irra aannee asiin geenyerra. Isa kana keessatti karaa keenyaa fi karaa uummata Oromoo fi karaa Adda Bilisummaa Oromoo uummata kamirrattuu, jaarmiyaa siyaasaa kamirrattuu xiyyeeffannee qabsoofnee hin beeknu. Kuni akeeka keenyas miti. Akeeki keenya sirna cunqursaa irratti qabsoo goone bilisummaa fi mirga uummata Oromoo mirkaneessuu. Uummati Oromoo bilisa tahee dhiibbaa tokko malee mootummaa mataasaa ka hundeeffate, mootummaa isaa ka isaaf dhaabbate, ka inni tohatu, ka inni immoo irratti olaantummaa qabu, mirga abbaa biyyummaa isaa argamsiisuu qofaadha. Kanaaf qabsoon keenya sirna cunqursaa qofaa irratti malee uummata kamirrattuu ka xiyyeeffate miti. Uummata hundaatii fi mirga uummata hundaatiif kabajaa ka qabudha Adda Bilisummaa Oromoo. Adda Bilisummaa Oromoo shira siyaasaa akkasumas immoo daba uummata Oromoo uummata biraa irrattii fi uummata kamii irrattuu fi jaarmiyaa siyaasaa kamuu irratti hojjechuudhaan mirgi argama jedhee hin amanu. Addi Bilisummaa Oromoo haqaa fi haqaan hojjechuu qofaadhaan Gaaffii siyaasaa qabatee deemu kana keessatti waan lama barbaada. Tokkoffaa, political settlement, gaaffiin siyaasaa sirna poolitikaadhaan akka furamu. Qawweedhaanii fi hidhaadhaanii fi cunqursaadhaanii fi bifa adda addaadhaan ariisaan gaaffiin furamuu hin qabu, hin jiru addunyaa kanarratti. Kanatti amana Adda Bilisummaa Oromoo. Haa ta'uuti, hidhaa, ajjeechaa, akkasumas immoo lola uummata kanaa fi dhaabicha irratti labsame immoo dirqiidhaan ofirraa ittisuun mirga keenya jenneeti amanna. Hanga fedhii nagaadhaan gaaffii siyaasaa furuun hin jiraannetti, ittisi kunii fi loli ittisi kunii fi ofirraa ittisi qabsoon inuma itti fufa. Itti fufinsa keessatti Adda Bilisummaa Oromoo yookaan uummata Oromoo, qabsaa'ota addaan qooduu fi bakka adda addaatti waan inni gochuuf shiroonni yeroo adda addaatti dalagamanii miidhaa fidan qabu. Kuni waan haalamu miti. Haa ta'uuti, deemsa Adda Bilisummaa Oromoo, deemsa qabsoo bilisummaa Oromoo, deemsa lola kana gara furmaata siyaasaa fi furmaata waaraa fiduu irratti dhiibuu irratti dhaabee hin beeku. Humni isaa fi qabeenyi isaa fi dandeettiin isaa ol guddataa deemee bakka ofirratti amanu irratti gahee jiru ta'uusaa addunyaafis, diinaafis, firaafis mirkaneessina. Kanaaf gaaffii kana asirratti mootummaa Itoophiyaa harkaa qabna ka jedhan, lola kana ka waggaa 50 ol gaggeessaa bahan ka harkaa qaban, nagaadhaan furuu qofa irratti akka fuulleffatan dhaamsa keenya gadi jabeessinee dhaammanna. Karaa keenya ka akka Adda Bilisummaa Oromootti yeroo adda addaatti akka labsine, qooda keenya kennu keessatti gahee keenya bahachuuf qophiidha. Kana keessatti abbaan dhimmaa fi abbaan rakkina kana furuuf, abbaan dhimmaa Adda Bilisummaa Oromoo ka qabsoo uummata Oromoo baatee deemu ta'u immoo hundatu beeka. Kana nutis akka gaariitti beekna. Mootummaan Itoophiyaas beeka jenneeti amanna. Maa akkamitti abbaa dhimmaa ta'a ka jedhuuf gabaabsee himuudhaaf, Adda Bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduu August yookaan Hagayya 7, 2018 gidduutti walta'iinsa goonetu jira. Walta'iinsa kanarratti lolli dhaabbatee Adda Bilisummaa Oromoo nagaadhaan gaaffii isaa biyya keessatti gaggeeffatuudhaa fi uummata Oromoo keessatti gaaffii isaa qabatee qabsaa'uudhaaf mirga guutuu akka qabu, mootummaan Itoophiyaa immoo Adda Bilisummaa Oromoo qofaa osoo hin taane kan paartiilee siyaasaa hundaatiif nagaadhaan socho'uu fi gaaffii isaanii gaggeeffatu akka gaafatamu ofitti fudhate. Ijoon isaa kanadha walta'iinsi. Inni kaan kana walitti hidhatee ka jiru ka gaaffii nagaa, nageenyaa, waraanaa, nageenya ka humnoota waraanaa fi humnoota nageenyaa kana fakkaatan isaan kanatti sirna gochuu ka jedhudha. Kanas walta'iinsa keenya keessatti gaafas walta'aniirra. Kuni haalamuu fi kuni ganamuutti lola waggaa 5n darban kana keessaa, lola Oromiyaa keessaa hanga ammaatti kan hin dhaabbatin, akkasumas immoo lola Tigraay keessatti, amma immoo naannoo Amaaraa keessatti bal'ataa jiru kanaaf hundeen rakkinichaa isa kanadha. Kanaaf abbaan dhimmaa Adda Bilisummaa Oromooti. Adda Bilisummaa Oromoo wajjin mootummaan kun rakkina kana nagaadhaan taa'ee furachuun hundaaf nagaan akka bu'u gochuu kana keessatti dirqama qaba jennee amanna. Karaa uummata Oromoo immoo, qabsaa'ota uummata Oromoo haala qabsoon kun wareegama ulfaataa har'as baasaa jiruu fi waggaa 50 baasee asiin ga'e kana keessatti wareegama inni baafame ulfaataa ta'uu hundi beekaa. Haa ta'uuti, bu'aa wareegama kanaa immoo qabsichi ofittisuu qofaa otoo hin taane haala amansiisaan gara furmaataatti dhiibbachuudhaaf bakka amansiisaa irra gahuunsaa eenyuufuu shakkii hin qabu. Haala kana keessatti ammallee taanaan haleellaan qabsicha irraattii fi uummata Oromoo fi Adda Bilisummaa Oromoo irratti ka dhaabbatu hin ta'u. Haleellaa kana keessaa qabsaa'ota addaan diiguu, uummata yaada facaasuu, uummata keessatti rakkinoota babal'isuu, inni kun ka lafarratti hundi argaa jirudha. Kana hundatti uummati Oromoo muuxannoo keessa darbe keessaati qabsaa'onni Oromoo muuxannoo keessa darban irra dhaabbatanii haala kana irra keessa Gilgaalanii kanneen kanarra burjaaja'aa jiran qofaaf hin dhaama. Inni kaan kana hubateeti qabsicha qofaa fi tokkummaa isaa irratti qofaa fuulleffatee waan jiruu fi qabsichiyyuu injifannoodhaan as gahe. Haa ta'uti, warri burjaajii keessa qaban kanarraa dhaabbatanii dirqama lammummaa isaanii fi dirqama wanni isaanii akka bahan, waan alarraa namatti dhufee nama joonjessuu fi nama waan tokkummaa uummata kanaa fi tokkummaa qabsaa'otaa irratti dhiibbaa gochuudhaaf bifa adda addaatiin haleellaa gaggeeffamu irraa akka of tiksan, tokkummaa uummata Oromoo fi darbee kabajaa lammiilee Oromiyaa Oromiyaa keessa hundaatiif waliin akka dhaabbatani, Adda Bilisummaa Oromoo cinaa akka dhaabbatan kana gadi jabeesseen dhaamaa jechuudha. Kana waliin jaarmiyaalee siyaasaa Oromoo keessaa kanneen kana hubatan wajjin Adda Bilisummaa Oromoo halkanii guyyaa harka wal qabatee waltumsaa waliin dhaabbataa hojjetaa jira. Haa ta'uuti, jaarmiyaalee siyaasaa maqaa Itoophiyaa qabatanii deeman isaan kun rakkina guddaa ka ofii isaanii uumanii, biyyattii irrattis uumanii, ofii isaaniis rakkina walxaxaa keessa seenanii, yeroo hundumaa olola Adda Bilisummaa Oromoo fi uummata Oromoo irraa dhaabuu didan, ummatti bakka amma geenye kanarraa olola kanaa fi haleellaa kana itti fufuun isaanuma miidha malee miidhaa guddaa ka qabsoo kanarrattii fi uummata kanarratti fiduu hin qabu. Akkuma sila tuqe, Addi Bilisummaa Oromoo fi uummati Oromoo uummata kamirrattiyyuu qiyaafatanii qiyaafatanii qabsoo gochaa hin jiran. Qiyaafatanii ka qabsoo gochaa jiran sirna cunqursaa irrattidha. Sirna cunqursaa waggaa 50 ol, waggaa 100 ol uummata kana irratti diriiree, uummata kana qofa otoo hin taane uummatoota Itoophiyaa hunda, uummata Amaaraa fi Tigraay dabalatee kan irratti diriiree, ammallee haadi cunqursaa kunii fi haali haadi saaminsaa kun, haadi hannaa kun dhaabbachuu dide. Isa kanatu xumuritti godhamuu qabaadha. Ka ummati Oromoo fi Adda Bilisummaa Oromoo qabsoo gochaa jiran. Kana ta'e otoo jiruu, isa kanarraa jallisuudhaan ummataaf ummata gidduu akka lolli jiru fakkeessuudhaan ololli tarkaanfa gaggeeffamaa jiru ka gurra nama duuchu, ka addunyaan hundi raajeffatee itti rakkatee jirudha jechuudha. Kanneen jaarmiyaa maqaa Itoophiyaa qabatanii deeman ka ittiin deeman. Kanaaf isaan kun uf keessa ilaalanii akka dhimma kana gamaaggamanii ofirraa dhaaban waamichan godhaa jechuudha. Kanarra darbee haala isaan uumaniin garuu ittisa ofirraa uummata Oromoo fi qabsoon uummata Oromoo godhuun gaafatamni kasaanii ta'a malee ka qabsoo uummata Oromoon ta'u, ka Adda Bilisummaa Oromoon ta'u, ka humnoota qabsoo Oromiyaa keessa jiranii ka nagaa fi bilisummaadhaaf qabsaa'anii hin ta'u jechuudha. Kana keessatti egaa karaa keenya jaarmiyaalee siyaasaa ka mirga isaaniif falmatan Itoophiyaa keessatti ka saboota cunqurfamoo hedduutu jiranii, Adda Bilisummaa Oromoo isaan kana wajjin erga gaafa hundeeffameetii jalqabee hanga har'aa waliin wal tumsuudhaan, wal gargaaruudhaan sirna cunqursaa irraa kaasuudhaaf waliin hojjetaa ture. Har'allee jaarmiyaalee siyaasaa warra mirga isaaniif qabsaa'anii fi mirga ilma namaa hundaatiif kabajaa qabanii hunda isaaniitiif har'allee waliin tumsuuf waliin hojjechuu keenya bakkuma amma geenye kanarraati caalaatti jabeeffatee bal'isee akka hojjetu mirkaneessinaa fi kanarratti qabsoo isaanii fi haqaaf qabsaa'u sana akka jabeeffatan waamicha goonaaf jechuudha. Fayyaa ta'aa, ulfaadhaa, injifannoo uummata bal'aaf. Koree hundeeffama waggaa 50ffaa Adda Bilisummaa Oromoo ilaalchisee ibsa gabaabaa kennuun barbaada. Addi Bilisummaa Oromoo bara 1973 dhaabbatee, amma barri keessa jirru immoo bara 923 waggaa 50ffaa isaa kabajuudhaaf biyya keessattis biyya alaattis qophii gochaa jira. Qophii godhu kana keessatti wantoota sadirratti hundaa'eeti kan ayyaanni kun kabajamu. Tokkoffaa, wareegamtoota qabsoo kana keessatti namoonni baay'een lubbuu isaanii dhabaniiru, mana hidhaa keessatti rakkataniiru, biyyaa buqqa'aniiru, Jiruu fi jiruus jireenya isaanii dhaban baay'eetu jira, ammasitti jiru. Isaan kana yeroo itti yaadannu ta'a jechuudha. Kuni chapter guddaa warri ayyaana kana kabaju yaadachuu qabu keessaa tokko. Lammeessoo immoo bu'aa qabsoon kun fidee jira. Waggaa 50n kun wareegama qofaa miti, rakkoo qofaa miti, bu'aa bahii qofa miti. Bu'aa dhufe sana walii tarreessuudhaan jabina keenya, jabina qabsoon kun fide kanas yaadachuudhaan kabajamaa. Kaayyoo sadaffaan immoo egeree qabsoo hafe kana bakkaan gahuudhaaf waan taasifamuu qabu hundumaa taasisuudhaan uummanni bakka jirutti yaada tokko akka qabaatu, qabsaa'onni bakka jiranitti yaada tokko akka qabaatu fi waan hiree biyya keenyaa kana murtii dhumaa itti gochuu akka dandeenyu irratti yeroo itti mari'annu ta'a jechuudha. Kana taasisuudhaaf koreen biyya keessaa fi biyya alaatti dhaabbatee jira. Koreen biyya keessaa fi biyya alaa hojii hojjetamaa jiru kana walumaan qindoominaan hojjetaa jira. As biyya keessatti koree of jalatti damee adda addaa dhaabnee jirra. Bal'ina qabsoo kanarraa kan ka'e, akkan sila jedhe, wareegamtoonni hundumtuu yaadatamuu qabu waan ta'eef, karaa adda addaa, roga adda addaatiin ilaaluun irra jira jennee koreewwan xixiqqoo dhaabnee jira. Koree hooggansa Adda Bilisummaa Oromoo kan duraanii kan gadaa darbee kan kana tarreessee lafa kaa'uun jira. Koree hayyoonni qabsoo Oromoo kana keessatti gumaachan maal akka fakkaatu qoratee dhiyeessu hin jira. Koreen dargaggootaa hin jira. Qeerroon gahee guddaa qaba qabsoo kana keessatti, akkuma beektanii. Wareegamaa fi bu'aa karaa kanaan argame warri qoratanii dhiyeessan hin jiranii. Arfaffaan koree dubartootaati. Dubartoonnis akkasuma qabsoo hidhannoo irraa jalqabee qabsoo siyaasaa keessattis akkasumas qabsoo dippiloomaasii keessatti gahee qabaataa turanii, isaanis akkasumatti hin dhiyeessu. Koree artiistotaa jira. Gaheen artiistotaa qabsoo kana keessatti bakka guddaa qaba. Yaadatamuu qaba. Kan biraa koreen civil servantii jira. Hojjetaan mootummaa akkamitti caasa adda addaa uumanii qabsoo kana deeggaraa akka turan kan ibsu hin jiraata. Dhumarratti koree miidiyaatu jira. Koreen miidiyaas waan waggaa 50n kana keessatti wareegamni itti bahe kana akka gaariitti akka uummataaf ibsuu danda'utti qophaa'aa jirra jechuudha. Karaa biyya alaas bifuma kana fakkaatuun waliin qindeessinee koreewwan adda addaa dhaabbatanii hojii isaanii gaggeessaa jiru jechuudha. Qindoominaan hojjannaa. Adoolessa 1 bara 2023 akka guyyaa baniinsa kabaja ayyaana kanaa ta'etti fudhatama. Qaamni as jiruu fi qaamni ala jiru waliin qindoominaan sagantaa qoqopheessaa jira. As biyya keessatti amma danda'ametti namuu haalli siyaasaa dhiphina jiru kanan beektanii akka barbaannetti walii gadi deemanii jaarmanis socho'ee, resources mobilize godhee, nama sochoosee kabajuudhaaf dhiphina jira. Haa ta'u immoo dhiphinuma kana keessattiyyuu ayyaanni kabajamu kun ayyaana seena qabeessa waan ta'eef kabajuudhaaf tattaaffii tokko tokko gochaa jirra. Kanaafuu karaa sanaan waan gochaa jirru xumuraa jirra. Karaa alaatiinis akkasumatti bal'inaan bakki itti kabajamu biyya alaati. Isaan biyya dimokiraatawaa keessa jiru. Kana ala immoo teekinooloojii ammayyaa irratti fayyadamne walgahii adda addaa, meetingii adda addaa geggeessuudhaan hin kabajamaa jechuudha. Kana ala egaa akkuma argitanii koreen kun waan bu'uura godhatee ittiin kabajuu deemu barreeffamaan social media irratti galakkisee jira, afaan sadiin: afaan Ingiliffaatiin, afaan Amaariffaatiin, afaan sadaffaatiin, afaan Oromootiin. Afaan sadanii nu gallakkisee jira. Contentii isaa achirraa argachuu hin dandeessanii. Dhumarratti kan ayyaana kana kabaju miseensota Adda Bilisummaa Oromoo, deeggartoota Adda Bilisummaa Oromoo qofa otoo hin taane, uummata Oromoo hundumaati jennee amanna. Maaliif waan jettani, uummata Oromoo keessaa harki 80 amma jiru kuni qabsoo kana keessatti kan dhalatedha. Umuriin waggaa 50 gadiidha namni baay'een, harki 80 kuni. Kanaafuu jiruu fi jireenya Oromoon amma jiraatu kana qabsoo waggaa 50n deeme kanatu bifatti godhe waan ta'eef, bifa tokkoon yookaan bifa biraatiin tuttuqaa qabaa jechuudha. Hiree irraa qabaa jechuudha, kabajuu qaba jechuudha. Kanneen hafan 20% ta'anis warra qabsoo kana bu'uureessee fi waan amma kabajuu deemnu kanaaf hundee lafa kaa'anii jechuudha. Kanaafuu uummata Oromoo hunda ilaallata. Uummata Oromoo qofaa miti, sabaa fi sablammoota akkuma Oromoo kana Oromoo wajjin kufan, kan qabsaa'aa jiran, kan walqixxummaa sabaaf sablammoota mirkaneessuudhaaf sochii gochaa jiran, dhaabbileen adda addaas ta'e uummanni isaanii ayyaana kana akka kabajanidha kan waamicha goonuu fi isarra taree immoo sadarkaa addunyaatti soo ta'e kanneen mirga dhala namaati falman, kanneen mirga waloo fi mirga dhuunfaa nama akka kabajamu qabsaa'aa jiran, dhaabbileen adda addaa fi jaarmiyaaleen adda addaa akka waan kana kabajan abdii irraa qabna. Addatti gaa uummanni Oromoo biyya kana keessa jiru haala dhiphina kana keessatti ofii isaatii bakka jirutti, bal'ina Oromiyaa irra kan ka'e jechuudha. Bakka jirutti haala isaa mijateen qabsaa'ota keenyaa yaadachaati, akkuma sila jedhee, bu'aa qabsoo kun argamsiises yaadachaa, egereen keenyas maal akka fakkaatu irratti yaada wal jijjiiraa akka kabajan abdii irraa qabna. Sagantaan kabaja kanaan immoo qophaa'uwwan biraa waggaa jiraate karaa miidiyaatii fi karaa adda addaatiin wal quba qabaannaa. Koree keenya ilaalchisee wanti jiru ibsi kanuma. Fayyaa ta'aa, jiraadha.